garaja lala wajira kubursa wallala situnaaf jala akkaataa itti waaqoo si gargaaree maqaa kee wajjin dhugaa baata. Maqaan koo Lateeraa Waashuu jedhama. Kan dhaladhee kan jiraadhu kan itti dhaladhee burqaa Kaaluuti. Kan barachaa jiru mana barumsaa Sireeti. Kan dhukkubsadhee dhibee garaachaa bara 2013 jammaree baay'ina dhukkuba ture. Biddeen baasee nyaadhu buna nugu sana booda dhukkubee nama hakiimii naqee mana yaala gaafa naqu dooktarii nama maree achi garaachi keessa madaa'eeraa buna dhiisinaan jedhee biddeenis baasee nyaadhu ture buna dhowwee achi dooktarii nama maree sana booda qorichaa amma fina qabee buna dhiisee na dhowwee sana booda galee buna dhiisee biddeenis baay'ee nyaadhu ture sana booda chiitii gaafa qorichaa na liqeessa jedhu na dhiisu didee amma lammaffaa deebi'ee naqee lammaffaa sanatti immoo amma dooktaris bosona mana maree qorichaa naa kenne sana booda chiitii amma xiyyoo fooyyee na buna dhiise sama ta'ee xinnoo na fooyyee garuu biddeen baasee nyaadhu garachi koo baay'ina dhukkuba ture fooyyoo hin dandeenye sana booda oduu isaan jiraadhu mana yaalaa isa maaliin ta'e? Achuma biratti goricha. Sana booda jechuudha. Amma ammoo erga fooyyee booda bara 2014 keessa jaga tokkoffaa keessa natti amma garaachuu. Sana booda mana yaalaa naqee barsaanaa fi gaafa hundaa'uun maaliin naan dhibee kunuunsi kennaan mana yaalaa naqee ishee gosa barannaa deemnaan jedhu barsiisaa. Barsiisaa nuuf asii eegaa sana isaantu fide lukaa fi taphee barsiisa. Haleluuyaa. Isaantu fidee dhufe niyyaara jechuudha. Baay'ee gaafa si fidanii dhuftanii baay'ee dhukkuba bitaa kana. Buleessa keessanii? Naagalee qola. Eesse? Rakkoo gatii argitee fi du'a koo didde kaleessa. Eesse? Kan irraa butmitee darbataa bonkoo baay'eessa. Rakkoo gatii argitee fi du'a koo didde kaleessa. Kan irraa butmitee darbataa bonkoo baay'eessa. Harka keenya jala qabdeetu bulchiteef lafee koo jabaa. Bakkanee kanan hin finnee seenaa kee baay'ee saafata. Harka keenya jala qabdeetu bulchiteef lafee koo jabaa. Bakkanee kanan hin finnee seenaa kee baay'ee saafata. Waktan gaara irratti dhabuun bateen harkatti laatu. Eegasii maatii dhaga'amu. Waadaa gurguddaadhaaf galee yemuunni hafu. Akka yaadu yennaa ta'u garsee nama karoorra diiga baddee lafaa gaheessa didee yemuunni kufu. Garaachi kennu walmaanii. Dhiba isaa kana gaafa argitanii gaafa dhuunfaan kana fakkaatu. Mee dabalaa galateeffadhaa fi mee gooftaa kana. Haleluuyaa. Gargaara dha Waaqayyo. Haleluuyaa. Mee hin kadhannaa fi